الحمد لله الذي شرع لعباده الصيام لتهذيب نفوسهم وتطهيرهم من الآثام. أحمده وهو المستحق للحمد، وأشكره على نعم تزيد عن العد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه لا شريك له في ملكه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اتقى من صلى وصام وحج واعتمر واطاع ربه في السر والجهر، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله واشكروه أن بلغكم شهر رمضان ومكنكم من الصيام والقيام، فإن الصيام من أنفع العبادات وأعظمها آثارا في تطهير النفوس وتهذيب الأخلاق، وله فوائد جمة. Obboleeyyan kiyya, yaa dhiira, yaa dubartii, yaa nama Rabbi ji'a Ramadaanaan isin gaye, waggaan isinirra naannahee, osoo fayyaa qabdan, osoo sooma dandeettan, osoo duniyaa gubbaa deemtan, jiini Ramadaanaa isin dhaqqabe, Rabbii keessan sodaadhaa, galata Rabbii keessanii galchaa. Ji'a Ramadaanaa gayuu baay'eetun gayin, baay'ee dhukkubsatee sirirratti uf wallaale, baay'ee duniyaa tanarraa deemee dachii jala deebi'e. Isin Rabbi ji'a Ramadaanaa siin isin gayeeti fayyaa isinii kennee sooma isinii aanjesse, fayyaa isinii kennee dhaabii ji'a Ramadaanaa isinii aanjesse, galata Rabbii keessanii galchaa. Sooma jechuun irra fayyadaa ibaadaati, ka ittiin gabrummaan namaa argamtu, waan akka malee sirritti macsiyaa namaa namarraa dhiqaati. Ramadaana jechuun waan amalli namaa ittiin bareedu, waan amala namaa bareechisuuf Rabbiin kenna fide. Faayidaan Ramadaanaa baay'ee, bu'aan inni namaa buusu, wanni Rabbi nurra kaa'eef waa baay'eedha. San keessaa tokkoffaan annahu yusabbibu taqwa Allah, sodaa Rabbi onnee namaa keessatti uuma. Ji'a Ramadaanaa jechuun Rabbi wayta xikmaa jiini Ramadaanaa dirqama taheef nutti himu, "Lacallakum tattaquun", haa sodaan kiyya isinitti argamuuf jiini Ramadaanaa isinirra kaayame nuun jedha. ثانيا، من فوائده أنه يعود الإنسان الصبر والتحمل والجلد. Lammaffaa, jiini Ramadaanaa bu'aan inni qabu, wanni soomni bu'aan isaa, ilma Aadam nasihi kaanillee aadaa namaa godha. Namni yoo soome obsa barata, namni yoo soome ba'aa jajjaba baachuu barata. Namni yoo guyyaa qooqa oolee, dheebun oole, osoo nyaataa dhugaatiin isa bira jiru, jajjabinna onne argata. Li'annahu yaxmilu الإنسان على ترك مألوفه. Ji'a Ramadaanaa sooma jechuun waan dur ilmi Aadam bare, nyaata bare, dhugaatii bare, fedhii saala bare, kana mararraa fedha ufiitiin jaalalaan irraa dhaabata. Jiini Ramadaanaa waan akkanaafaa nama barsiisa. ثالثا، أنه يمكن الإنسان من الانتصار على نفسه. Bu'aan sadaffaan jiini Ramadaanaa qabu, nu aanjessa akka nu lubbuu teenna injifannu, lubbuu teenna cabsinee uf jalatti akka nu deebifnu nu aanjessa. Bu'aan isaa kana. Nafseen ilmaan Aadam fedhatti dabde. Ilmi Aadam nafsee isaati waan isin feete yeroo maraa yoo ka kennuuf taate, kennaa saniin lubbuun isaa isa injifatte, bakka booddeen isaan faarfamneen isa geetti. قال تبارك وتعالى: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Lubbuun ilmaan Aadam waan baddutti nama ajajji, nama Rabbi rahmata godheef malee je'a. Namni yoo soome lubbuu ufillee irratti injifannaa argataya. رابعا، أنه يضعف مجاري الشيطان في البدن. Namni sooma yoo soome deemsa shayxaanaa, yaa'itii shayxaanni jismii Aadam, ilmaan Aadam keessa yaa'u kana harkaa dhiphisa. Shayxaanni ilma Aadam keessa ol deemee gad deema. Hidda isaa keessa deema. Bakka dhiiyni isaa gaye gaya akka dhiiyni qaama kullii keessa wal gayutti wal gaya. Yoo nyaata argate, yoo dhugaatii argate, yoo quufni yeroo mara walitti dhaabate, shayxaanni ilma Aadamirraa in mijjeeffata, isa jallisa, boonatti isa kaasa, tuffitti isa kaasa, kijibaa fi hannatti isa kaasa. Yoommoo nyaanni dhabame, qaawwi sun harkaa cufamee waswaasni shayxaanaallee laafee qaama isaa keessaa darbama jedhan. خامسا أنه يذكر العبد بنعمة الله bu'aan jiini Ramadaanaa bu'aan soomni nuu qabu ni'maa Rabbii kennan nu yaadachiisa ji'a Ramadaanaa jechuun. فإنه إذا ذاق مس الجوع والعطش ilmi Aadam yoo beela'ee dheebote osoo nyaataa dhugaatiin bira jiru Edaa Rabbiin kiyya tora natti oole jechuu beeka. Nyaata naa laaffisee, dhugaatii naa laaffisee, wayta ani itti haajame, ji'a 11 wayta barbaade nyaadhee wayta barbaade dhugee, edaa an qananii keessa ture, edaa an galata Rabbii kiyyaa hin wallaalee, kana faa nama yaadachiisa jiini Ramadaanaa qananii ji'a 11 keessa dhufan san. Waan gaarii waan jabaa jechuu namatti argisiisa bu'aan ji'a Ramadaanaa kana fa'a. Saadisan annahu yaxmilu cala al-insaani ila al-fuqaraa'i wal-muxtaajiin jiini Ramadaanaa tola oolutti nama kaasa, sadaqatti nama kaasa. Ilmi Aadam ji'a Ramadaanaa keessa yoo beela'e nama waggaa guutuu beela'u yaadata. Yoo ji'a Ramadaanaa keessa dheebote nama waggaa guutuu Rabbiin keenna qooda isaa dheebuu godhe yaadata. Saniif kennatti isa kaasa, tola oolutti isa kaasa, qarqaarutti isa kaasa. Edaa ani waggaa guutuu quufan ture ka waggaa guutuu argatee hin nyaanne jira jedhee sadaqatti isa kaasa bu'aan ji'a Ramadaanaa jahaffaan kana. Saabi'an أنه يقمع الكبر والترفع على الناس bu'aan jiini Ramadaanaa nurra kaayameef torbaffaan boona nama keessatti cabsa, anan namaa olii nama keessaa balleessa, ana ana jechuu nama keessaa fuudha. فإنه إذا صام استوى الغني والفقير ji'a Ramadaanaa islaama tahee yoo soome dureessi nyaatee hiyyeessi soomne. Hiyyeessi soomee dureessi hin nyaanne. Mootiin nyaatee ummanni hin dhiifne. Ummanni nyaatee mootiin hin dhiifne. Kulliinuu wal qixa. Ilmi Aadam marrinuu waan wal caaluun hin qabu sodaa Rabbii yoo taate malee jechuu nama beeksisa. Edaa balbala Rabbiititti mootiin hin jiru. Balbala Rabbiititti sayyinni hin jiru. Balbala Rabbiititti beekaan hin jiru. Balbala Rabbiititti dureeyyin dureessan hin jiru. Hukmiin Rabbii keennaa wal qixxummaan nama nama ta'e kullii dirqamni isarra gahe irratti hojjetama jechuu argisiisa. Wa anna annaasa kulluhum cibaadullah ilmi Aadam marrinuuyyu wa anna annaasa kullahum cibaadullah gabroonni kulli ilmi Aadam kulliinuu gabroota Rabbiiti. Murtiin Rabbii nama maraayyoon dhaqqaba jechuu argisiisa jiini Ramadaanaa jiina wal qixxummaati. ثامنا أنه سبب لاجتماع كلمة المسلمين وارتباط بعضهم ببعض ji'a Ramadaanaa jechuun sadaffaan saddeettaffaan bu'aan inni nuu fide tokkummaa Islaaman nuu fide, walitti hidhama Islaaman nuu fide, afaan tokko tahuu Islaamaf fide. Guyyaa tokko sooman, wayta tokko lolluuqatan, wayta tokko salaatan, wayta tokko waliin deeman. Maarree Islaamni gara gara tahuu afaan afaan tahuu sanirraa balleessa. Guyyaan iida isaanii tokko, guyyaan gaafa duraa jalqaban tokko. Marrinuu sa'aatii wal qixa hojjata. Ilmi Aadam Islaama tahee jechi isaa tokkocha jechurratti jiini Ramadaanaa bu'aan inni nuu fide kana. Taasi'an saglaffaan annahu yusahhilu fi'la xaa'aat ji'a Ramadaanaa keessa xaa'aa dalaguun salaatuun soomuun sadaqatuun bu'aan inni nuu fide kana fa'an namatti laafa. Shayxaanni ka duraan nu waswaasu ka duubatti nu deebise Rabbi ji'a kana keessa nurraa hidhe. Kanaaf ilma namaa ka duraa waanii isaan beeyne Islaamaa kiristaanaan argine. Taraawiha 11 dhaabatee juz'iin tokko ka irratti gadi bu'u argita. Dur ka waajiban salaanne ji'a kana keessa masjidatti deebi'ee i'tikaafa taa'ee sunnaa ka salaatu argita. Ji'a Ramadaan akkana qaba. Ka dur naman gargaarre, ka namummaan isaatuu nama shakkisiisu, ji'a kana keessa xaa'aa dalagee hiyyeessa gargaara. Ji'ni Ramadaanaa ji'a isa keessa xaa'aan nama kullitti laafee masjidni Rabbii guuttamu bu'aan inni nuu qabu kana. Wa an tasuumuu khayrun lakum, Rabbiin keenna Qur'aana isaatiin soomni isinii irra gaariidha je'a. Qaala Annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, As-sawmu junnah, soomni wanteedha jedhan gaachana ma'siyarraa ittiin uf irrisanii. Isaan ufirraa firrisanii. Jiini Ramadaanaa soomni wanteedha je'an. Kanaaf namni ji'a kana keessa xaa'aa jaalatee sharrirraa wanni inni fagaatuuf kanaya. Caashiran annahu yusabbibu sihhata albadani bikhulwil macida. Jiini Ramadaanaa bu'aan inni nuu fude, soomuun bu'aan inni nuu fide, fayyaa qaama keennan nuu fide, fayyaa arganna. Mar'imaan keenna hafa hafaa midhaanii ka sagaraan hin baane ka achi keessatti bayu guyyaan inni qulqullaayee dhiiyni keenna qulqulluun qaama keenni argatuun beela yoo oole bultii 30 osoo waan nyaanne 29 osoo waan nyaanne aduun itti baatee dhiite qaama isaatii fayyaa. Sooma jechuun fayyaa qalbiiti, fayyaa qaamaati. Qalbii boonarraa, kijibarraa, nama walitti naqurraa, nama hamaturraa qalbii namaa qulqulleessa. Qaama namaallee dhukkuba namni dhaqqabuu hin dandeenne ka namni arguu hin dandeenneef bu'aadha. Qaala Annabiyyu sallallahu alayhi wasallam, suumuu tasixuu, soomaa fayyaa argattanii in fayyitanii je'aniin Rasuulli hadiisa isaaniitiin ibsan. Waqad athbata xibbu alhadiithu biabxaathihi wa tajaaribaatihi. Warri zamanaa, warri teknoolojii, warri waa qu'atu ka fayyaa namaa laalu arra irra gaye sooma qooqa ooluun guyyaa murtaayeef namni nyaatarraa taa'uun qaama isaatiif, mar'imaan isaatiif waan dawaan dandahee bira gahuun dandeenne fayyisa je'aniiti qo'atanii arra irra gayan waan Rasuulli gaafa duraa hadiisa isaaniitiin hifanii biraa deeman. Haadii cashar, 11ffaa bu'aa soomni nuu qaburraa, annahu camalun mubaarak, sooma jechuun hujii barakaa qabu, barakaa guddaa qaba soomni. Akkuma isin beeytan Rabbi Qur'aana isaatiin laylatul qadri khayrun min alfi shahr, ibaadan gaafa qadrii, halkan gaafa qadriidha ibaadaa ji'a 1000tii olii ja'a. Umrii ummata Muhammad Rabbi gabaabaa godhee 60, 80, 70 iddotti finnaan laylatal qadriin nuu kenne. Laylatal qadri jechuun ibaadaa waggaa 80 wahii halkan tokkochatti namni yoo dalage argata jechuu. Guyyaa barakaati, ji'a barakaati. Kanaaf xaa'aan isaa gana baay'ate. Rabbiin keenna innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, Qur'aana kana ji'a halkan barakaa keessa buufnee je'a. Eega halkan sun barakaa qabaate jiini Ramadaanaa kulliin barakaa qaba. Kanaaf xaa'aan baay'ata. Dalagaa bareedatti wanni namni ariifatee ji'a kana keessa dalaguuf ji'atu ji'a barakaati. Thaanii cashar, 12ffaan bu'aa soomni nuu qabu, bu'aa jiini Ramadaanaa nuu qaburraa, annahu wijaa'un lissaa'im wa wasiilatun lixahaaratihi wa cifaafih. Jiini Ramadaanaa ji'a kolaati ka namni shahwaa isaa dadhabe shahwan isaa kola'u, ji'a isa keessa xaa'a xahaaran qulqullina namaa argamu, ji'a isa keessa namni waan hin taanirraa uf eegu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، يا جماعة دردرا، يا أمة دردرا، جاء الرسول، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، نمني طاطا فودا دنديها فودو جأن. Namni yoo fuudhe ija qaqqabata, qaama ufille eega. Namni sooma, namni fuudhan dandeenne, facalayhi bilsawm, soomatti haa jabaatu, fainnahu lahu wijaa, soomni nuuyyu kolaa isaati, isa kolaasa akka shahwaa isaa karaan taanetti hin baafne jea. Thalitha cashar, 13ffaan. Bu'aan jiini Ramadaanaa nuu argamsiise, annahu sababun limaghfirati dhunuub, ji'a Ramadaanaa soomuuni macsiyaa ati dalayde, batii ati dalayde waggarraa waggatti dhiifama sii godha. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا، نمني جاء رمضان صوم حال ربي أمسي هرق ربي الركايتين، معصية إسا كتر ربي إسا إيسا جأني الدبة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة، صلاة شنن هجا صلاة تكوتت تكو تكون، جمعان هجا جمعاتت، رمضان هجا رمضان اتآن كوجاتت، مكفرات ما بينهن ما اجتنب الكبائر، نمر إيتجا يوم عزيان غردان إن دلق من. رابع عشر، كدني أفرفان، أنه سبب في اليسر والبعد عن العسر. جيني رمضان صومني أما الرأيت جركني سبب لا فنتيتي cinqaa rakkorraa fagaatu. Rabbi Qur'aana isaatii wayta dubbate: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ani wanni isinii barbaadu waan isinii laafu, waan isin hujii dandeettanii, cinqaa isinitti hin fedhu jaa. Cinqaan Rabbi bakka kanatti dubbate, ka dhukkubsate sooma keessa nyaatu, ka karaa deeme sooma keessatti nyaatu sanii miti. بل إن هناك يسر أعظم، بل إن هناك يسر أعظم وأنفع وأهم للصائمين. Laafitii jabaa irra dhimmisiisa jira, thawaaba ilmi Aadam argatu, thawaaba guddaa bu'aa isaan sooma keessa argatan, waan amma lakkoofne fi ka amman lakkaayin ka Rabbiin kenna beeku baane yaa Rabbi as keessatti. خامس عشر، 15ffaa، bu'aa ji'a Ramadaana soomuu nu argannurraa، أن الله جعل له بابا من أبواب الجنة. صوم نصوم كنا مقا اتباس رب كإن بلبل جنة اتم مقاسي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: للصائمين باب في الجنة. ور ربي صومف بلبل جر جنة ربي كيس كمكان إسي ريان جرم جأن، لا يدخل منه أحد غيرهم. جر ملي والرسوما ملي نمن برا بلبل سنين سينو. يو إسان سينا إرا شوف مجأن. حديث أبا بكر كيستي: ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. نمني دنيا تنكيست أغار ربي في صومي باب ريان جرمو يام مجأن. سادس عشر، 16ffaa، bu'aa jiini Ramadaanaa nu argamsiisirraa، أنه يشفع للصائم. Guyyaa gaafa fuuldura Rabbii kennaa dhaynee jaarsa keenna manguddoo Rabbi biratti nuu dubbatu jiini Ramadaanaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. صومني قرآن جارسما من قدما دابة جأن قبرتشا قيا قياما. صومني أكن جاء: أي ربي منعته الطعام والشهوات. يا ربي كي أنما كان إن جدا، nyaata dhoogge, fedhii isaa guuttaturraa dhoogge guyyaa. فشفعني فيه. Jaarsummaa tiyya naqee bali, nama kana jaarsummaa dhaabadhaafi jedha. Yaa sooma dhugaa wakkatteeni namarraa dubbatu laala. ويقول القرآن، قرآن مو أكن جدا: منعته النوم بالليل. أن هرب إسا دوي هركن قرأ بولين دبسا بولي درسي قرأ. فشفعني فيه. جارسما ناكننا قبل ربي كي يجد قافة. إن اللي ربي لجيفو جارسما كن النمن كن إبد جهنم جلا بيجأن. ومعرفة ذلك يحدث في قلب العبد محبة للطاعة، يحدث في القلب العبد محبة للطاعة. وأن كان بيت جيني رمضان سينا طاعة نمت بريدة، صلاة جالة، إبادة جالة، صدقة جالة، مسجد ديمو جالة، dhugaa dubbatuu jaalata. Macsiyaan isa biratti jibbamaa. Yoo duraan kijibeen eeggata, yoo duraan waan biraa dalage, ani sooma qaba jedheen namatti himaa. Wanni kuni beekamoon faayidaaleen lakkoofne kuni wanni argamuun kana fa'a jedhan. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه. إنه هو الغفور الرحيم.